Maameen keessa galee yaa isaa kana. Isan yaa isaa silkii biraatiin dhaggeeffataa barbaadu. Bade kaama. Wallaahi namni hun jaalalaa sirraa qaameera warabbal kaaba. Maal jechuu? Wallaahi sirraa qaameera. Maa atis atis hin danda'amtu barra. Utubaa ta'e ganamaan dhaabdeen jiru manaa manaa gaafa tachuu jammartu mucaa meera keessa gale. Sukkaara isaa tokkichaan mataa bahe. Hamma Maal hamma gochuun rakkoon qaba isaa ture? qorataa kana jaalala qabsiistee maraachitee hamma mucaan maraachuuf deema. Ani moo Ee lakki boo qorataan obboleessa joommanni yoomna dhageessu qoy maammeen nama rakkadhee maammeen qoy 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 maammeen nama obboleessa obboleessaati. obboleessaa miti. Oh maal keeti ijoollee waraabaa waraabaa ijoollee maammeen maal keeti. Yalla. Hiriyaa kooti. Ilaa warabbal ka'aba mucaan jaalalaan qabame jechuun yoowwana laalaa na jibba jennaan lammata gaa innaan illaahi garuu immoo waan sitti maan si'iif dhiira kamiitu bareeda beektaa dhiira firiidamii sii kennu dhiira ati baqa hojii aartii irratti illee si jajjabeessu dhiira addunyaa kanaa walii gale malee dhiirri naaffaa qabu hin ta'u. Si shakka bakka yoo ti shinti beetii dhaqxe yoo si shakka. Hada haraam wallahi maa saa. Koo isaa bar Amma kanaaf rakkoon amma jiru koo kanaafuu bar ati masaanuu hinaaffaa keen jabeeffattamoo masaanuu keen jabeeffattamoo hin jabeeffattu abdii sii ta'a. Eetii dhugaa rabbi masaanuun koo suma dhugaa na jaallatti adda naa baasime. Ee lubbuu siin qabdu. Ma viidiyoo kee muluu ilaalaa ooltu miti guyyaa muluu. Maani jaalalaaf miti kabar yawwana. Yawwana Walla kunoo isatti argee lafa buusa itti bara. lakkaasaan akkanaa hin jiru. Akkasii akkasiin si jaallattu ragaa si baati siin dhuftee barbaadde rakkoon qabu. Mee fide gama koo rakkoon hin jiru ani sin jaalladha kottu naana jettu Kottu isiirraa keenya. dhaga'uun barbaade. Qaama. Wanta akka jaallattu ragaa beeku. Kottu mataa nu keetii ragaa beeku. Miftuu riski. Kunoo dhufteetti wallaa ragaa si ba'u. Kunoo laa. Itti dubbadhu. Maal Wal narra dubbisaa. barbaadan? I love you. Maal narra barbaaddetti hin dhufte. I love you. Maal natti rakkate? Masaanu koo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kalli kalli salaamata. Anaa fi salaamataan gabbarsu rabbiiti malee salaamataan. Salaamata. Waalaikum salaam wa rahmatullah. I love you, Dean. Okay. Ela. Argitee akka isheen si jaallattu wallahi I love you jedhu kun Isa harkaan barbaadu ani. Inni harka addan Jedha afaan I love I you. love you. Koo I love you biqiltuu maayi masaanu koo I love you. I love you biqiltuu maal Masaanu jedhu. Jedh arrabasii wallata. Jedh. Jedh. Biqiltuu maal Jedh hin jettaa. jechisiisaa kaa giddimaan. Jedh. Siinni kun. Jedh I love you biqiltuu maayi masaanu jedhu. I love you biqiltuu my sister. No, my sister miti. Tanaaf. Maayi masaanu jedh. Maayi masaanu jedh. Wallahi sun rukuta maayi masaanu jedh. Hin jedhin jedhaa jiru No, asirratti. no, asara maaliif jedhe jedhe jedhe. Biqiltuu maayi Sanuma maal dhageessi? I love you biqiltuu maayi masaanuu sin jaaladhu nan jedhe. Ati tasmaammaateerta? Hmm? Masaanuu koo ta'uuf tasmaammaateetta? ችግር የለውም gama kooti rakkoon hin jiru. Ati yaamtu taane. I love you bakka. Maayi masaanu jedh. My masaanuu. I love Bakka you. argitee. I love you too jedhi. Hmm? Dhungadhuuni? Eh. Dhungadhu wallahi. Si dhungadhu irraatti si jaallachuu guddina keessa baate dhungadhu. Wayi nan dhungadhaa si. Dhungoo fakkeessitee nan cineen hin garuu. Kana argila argila akka isin dhungachuudha dhaatti wallaahi ila ila. Akka argite. Dhungadhu. Akka. Ka'ee deema bira. Ka'ee amma ka'ee amma sa'aatii sa'aatii ani Thank Saraan you. kee Amma Ka'ee amma sa'aatii sa'aatii ani si waliin haasa'u ka'ee deema. Ka'ee. Eessan Ka'ee. dhaqa eessan dhaqa. Akkasitti miti yoo akkas taate nan shaarama isaanummaa No no no. Fiqiriin deemi jettana. No, amma deemiti. Amma Fiqiriin de amma deemiti. jaalalaan dhaqiiti. Ila abdi abdi akkasi akkasi gaadha akkasitti nariin haraam. Hin deemu Gara akkas taate laata. laafeetti waan taateef akkas jettaani. Amma deemii xiqqoo si wajjin jechuun buna nuu danfiseedhiin buna danfiste. Akkas jedhama la. Ka'ee xiqqoo bas. Gosh seechuun nama addaati. Dhaqii bira danfisi. Akka masaanuu keessa jaallattu barteetti amma barree amma. Amma bakka amaneen jira dhibbaa dhibbatti. Maammee maammeen obboleessa kooti qorataan obboleessa kooti jedhi. Qorataa my brother mammii My brother jedhi. No my brother jedhi. Jedhi biqiltu. An ayeetan I love you si si jechisiisee kee ati akkamitti maammee my brother jechuu dhabdaati. Mammii my my brother. Oluma qabii maammee my brother jedhi. No problem. Wallaahi maayar miseejii ati achitti barreessaatu sii fuutan agarsiisa. Warabbal kaaban kunoo dhaqi dhaqi silkii silkii irratti ilaali. Waan balleessin waan balleessine hin kolfina. Waan balleessine maal barreesse maayar achitti? Waan balleessine hin kolfe bas. Amma maammeen brother keeti isaa? Qorataan brother keeti? Mammeen yes. Lachinuu brother keeti? Ay mammeen hiriyaadha. No, an waa'ee hiriyaa sin dhaga'u. Brother kee moo brother kee miti? Jechuun hiriyaa hiriyummaa hiriyaanii fi obboleessa. Ana hiriyaa dhiiraaf durbaan beekun. Hiriyaa obboleessa yaa obboleessa yaa obboleessaa miti. Akkan maal jettee kaate amma freedom argachuu qabdan jennee. Kanaafuu an firii an nama freedom sii kennu kunoo bar. An freedom siin dhorkanne ammas obboleessaa rakkoon qabu normal no. Maamee immoo Ee. jedhee baas. Jedhi my bro jedhi maan sagalee kee irraa ga'uun barbaada. Bar riskii bar I love Jiru you. kaa amma utuu na Nammaa jiraate Hmm? utuu na jiraate nan jedha ችግር የለውም utuu na jiraate nan jedhaani ture inni ammaas hin jiru waan ta'eef Bakka lafa hin jirre lafa hin jirre lafa hin jirretti jechuun si dabbare isaa. Yaa. Wallaahi gurbaan marziyaan tuutaa dhugatuuti bira teessee my brother jette. Na amma inni akkanaa kun inni akkanaa kun osoo gaafa wayii fuute. Mr. Kaadiin beektaa mucaa Mr. Kaadii jedhamu na arrabsaara. Maal jedhee? Wallaahi jalatti sarii naan jedha taa'ee taa'ee. Maal balleessitee naan? Akkam utuun tokkoon fuudhii waggaa 40 gahee taawwate lama fuutaadha. Situ fuudha dhorkee? Itti naan himtu. Amma akkama Hin jechuullee Maaliif? Maaliif? raddii Maal godhullee jechuudha? Kana hin baqqa'u. al Maaliif? tokko sirrii Ka isinii fayyadamu beeti akka afaan arabaatiin nageessi gaafachuu yoon barbaade sabah alkhayri beeti sabah alnuur xalaha sabah alkhayri Dhaggeef fayyisa sabah alnuur Maali kana Hafiz gaayoo dhaggeeffadhaa assalaamu xiqqoo alaikum tokko. jedhe amma Faayisaa qoy mee ati dubbii Faayisaa kama qoy al tokko laachessaa jirta. Aa qoy qoy. Faayisaa Dabbaramtee jirta garuu mana nana. Dhufee na dabbaree beeka jaarsa minaamin jedhee waan hin taane haasa'ee mucaan. Maal Shakkii keessa na galchee bee. inuma inuma rakkate warra isa jaarsa jaarti qabutti si shakkitaa? Isaan dabalu akkasuma jee. Dabaldaa toles. Eenyuun toleedha? Namatu comment naa barreessa naaf. Maal jedhe? Wanti naa barreesse na. Silkii fudhadhu na fakkaata. Yoo ati hin baane ani hin bahu adeemu. Gurbaa miira keessa.